Ati moti koti ya Waaqayyo ya Yaaqoobi mo'icha kana bumi sehuna ketini dinota kenya lafan dofna walalo foni fi lubbu ko ati baay'ee na gammachiisa kanaan siitiinanis gannata gala waaqa koo nan gatiin biyya lafaarratti jireenyaaf na dhuuntee anaan gannatatti sirraa adda baanaan jireenya hin qabu cina kee na dhaabii hawwii biraan qabu. yaa lubbu kanas hawwii jettee maalu waaqa otoo jettuu galgalaaf ganama waa hedduu itti darbe wanti haaraan gama biyya lafaarratti burraaqee dhutaalaa addunyaa waliinan hidhadhee imala. yaa foonii yaa isa gowwaa addunyaa waliinan utaala jettee fedha kee guuttachuuf maaliif na dhiphistaa gannata akkan gallee duubatti na harkistaa sagadaaf kadhataa hundaa na orkitee baay'ee na salphiste gaarii fakkeessitee. sanuu anatu isa salphisaa maalu akkana salphiste maaluma sitti ma jireenyi har'umaa maalumaaf beelofta meeqa waan jiraattu ofiin dadhabsita mee hamma jiraannu hundumaa arginee anaan dhufna addunyaa biyya lafaa kana waliin dhandhabanna. yaa foonii baay'ee maaliif dhimmita baay'ees maaf dhamaata anaan harka waaqarraa maaliif na kaachifta beela'ee dheebodhuus isarraa addan ba'u fedha kee raawwachuu yoomuu hin danda'u biyyi koo as miti bakki jireenya koo hawwii biyya lafaa hin qabu yaa foon koo. biyya lafaa malee dhuguma jiraachuu keeti har'a cululuqtee yoo hin boonsine hin beektuu lubbuu koo biyya lafaarratti bakka akkan qabu asoomaaf sagadaan of coloksiteetta anaan dadhabsitee maaliif na rakkista. egaa yoo dadhabde siif furmaata qaba lubbuu kee fayyisuuf ati dadhabuu qabdu maaloo nan dhiphisiin egaa mee yaa foon koo baay'een ariifatu arjaadha waaqni koo du'aaf nan laatiin maaloo adaraatiin bool'icha si oolitti ta'eera umni kee. wayyoo sanuu duuti anaafi biyya lafaa irraa tabbaan gooftaa isaa ta'uu osoo qabnu as dhugaa ariiti asachi fakkaannee maleen jiru bakki osoo hin jiraatiin maalumaaf darbina yaa lubbuu koo lakki. ilaa yaa foonii agarte miti hojii kee hojiin ati beektuun waliin dha'uudha hojiin kee jireenyaaf na uumee mootichi moototaa borna duukaa hin darbu hin fedhu taayitaa maaliif na dhiphistaa jechoota akkasii maaf na qaanessitaa sagalee sobaatii. qaana'uuf jette ati hin beektaa maaloo qaana'u gammachuu lafarraa dhamdhamee jiraachuu of kuulee bokokee calaqqee addunyaa harka koo galfachuu amma yeroon qabaa burraaqee dhutaala tokko soonanna fi fedhii koo hundumaa raawwadheen ilaala. yaa foonii baay'ee goyyoomte irraas ni kaatte mee na dhaggeeffadhu jecha kanan siif hima maaluma siif qabaa yoo narraa calliste jechoota goyoomsaa maalirraa dubbiste har'a yoo bareeddee bakkallee argatte wanta baraan hafu maaf sitti fakkaate. silaa maaltu jira wanti baraan hafu lakki har'a jiraadhu maal goota kan baraa addunyaan qaroomee si bira tare lakki meetiif wayyaa naatiin hordofi mi'aan zinnaannessa addunyaa gaggaare. yaa foonii dhaga'i jecha kana kan gooftaan dubbate qaroomina addunyaa kan inni salphise gammachuu kee kunii bu'aa malee dadhabbii
gatii maal sii qabaa jiraadhu jijjiirradhu qalbii waaqatti deebinaa hubadhu mee xiqqoo waa'ee fayyinaan sitti maa dhagayii altu fayyina jettee maalu mee maal dhaga'u sirraa lubbuu koo sagadaaf kadhata narraa fixxee foon koo atoo na rakkistee ammas na mo'attee waaqayyoon waammatta anaan injifatte yaa foonii mee dhagayii deebi'i gara waaqa uumaa kee ifa siif jedhee fannifamee isa du'a moo'ee ka'eetti tole mee yaa foon koo murtiin jalaa baanaa waliin mari'annee haamoon seexanaa qophoofnee jiraannee mooticha haa eegnu mootummaa isaatiif maaloo akka carroomnu carroomuu jettee dhugumayyuu kun carroomuu si waliin walii galee siifan ergan bitamee ani si waliin mootummaa isaa akkan galu abdiin qaba ani siif bitamee siifan abboomamaa karaa kee qabadheen si waliin adeema kadhannaaf sagadaan ergana boojitee kunoo yaa lubbuu koo jiruu koo siif bite foonii fi lubbuun walaloon isaa kanuma fakkaata dubbistoonni faarfataa daaqoon taarikuu bayyanaa fi akkanumas barsiisaa daaqoon haayiluu getaachootiin kan isiniif darbedha galanni waaqayyoo haa ta'u